Hagayya 8 oduu sibuun neetwoorkii yeroo kana isin biraan geenya. Keeniyaan lammiilee biyya alaatiif inshuraansii fayyaa dirqama go'ate. Ministeerri fayyaa Keeniyaa lammiileen biyya kamiyyuu gara Keeniyaa yeroo dhufan biyya seenuun dura inshuraansii fayyaa imala seerawaa qabaachuu akka qaban kan dirqisiisu qajeelfama haaraa baaseera. Waraqaa sanada barreessaa kaabinee Adaan Du'aaleetiin mallatteeffame kanaan lammiilee Keeniyaa kan hin taanee fi dhimmoota adda addaatiif ji'oota 12 gadiif gara Keeniyaatti kan galan daawwattoonnii fi imaltoonni biyya kamiyyuu qajeelfamni kun kan isaan ilaallatu ta'uu ibseera. Imaltoonni inshuraansii fayyaa imala biyya isaaniitiin bitatan ulaagaa qophii inshuraansii mootummaa Keeniyaatiin ba'e kan guutu taanaan sirna hayyama imala elektirooniksii ETA Keeniyaa irratti qabsiisuu qabu. Imaltoonni imala isaaniitiin dura inshuraansii hin qabne ammoo buufata qilleensaa Keeniyaa yookiin daangaa ga'anitti dhaabbata inshuraansii seera Keeniyaatti bitatanii dhiyeessuu akka qaban ibseera. Seera Keeniyaatiin eeyyamameef irraa bitatanii dhiyeessuu akka qaban ibsameera. Maddi fuula Feesbuukii Ministeera Fayyaa Keeniyaati. Saawud Arabiyaa, Turkiyyee fi Paakistaan rakkoo isaan mudatu waloon ofirraa qolachuuf walii galan. Ijipti garuu waliigaltee sana keessaa hafteetti. Saawud Arabiyaa, Turkiyyee fi Paakistaan haleellaawwan waraanaa tokko biyyoota sadeen keessaa tokko irratti raawwatamu. Haleellaan sun akka waan sadan isaanii irratti raawwatameetti ilaalamuun waliigaltee ittisa waloo mallatteessuun ba'aa giddu galeessaa keessatti caasaa nageenya haaraa uumuu irratti tarkaanfii fudhataniiru. Ijiptiin garuu waliigaltee tarsimaa kana keessaa alatti hafte. Abduu Amirtu qopheeffate. Saawudii, Turkiyyee fi Paakistaan yoo tokko irratti haleellaan banamee wal bira dhaabbachuuf walii galan. Saawud Arabiyaa, Turkiyyee fi Paakistaan waliigaltee waraanaa yeroo rakkinaa waliif mallatteessan. Waliigaltee kana waliif mallatteessuun isaanii kan dhagahame ilmi mootii Saawudii Mohammed bin Salmaan pirezidaantii Turkii Rasiib Xayyib Erdogaanii fi ministeera muummee Paakistaan Shehbaaz Shariif magaalaa Makkaatti wal arguun erga mari'atanii boodadha. Akkaataa waliigaltee waraanaa biyyoonni kun waliif mallatteessanitti haleellaan biyya tokko irratti yoo gaggeeffame akka waan sadan isaanii irratti gaggeeffametti fudhachuun waliif duulu. Waraanni Iraanii fi USA gidduutti gaggeeffamu Saawudiis harkisuu danda'a yeroo jedhamuttidha biyyoonni kun sadan waliigaltee tumsa waraanaa kan waliif mallatteessan. Saawud Arabiyaa fi Paakistaan duraanuu waliigaltee waraanaa waliif mallatteessanii turan. Amma immoo Turkiyyee dabalachuun waliigaltee tumsa waraanaa waliif mallatteessuu ifatti beeksisan. Erga USA fi Israa'el Iraan haleelanii booda Iraanii fi michuuwwan ishee Saawud Arabiyaa fi biyyoota galfii kaan irratti haleellaa raawwataniiru. Kanaanis karaa boba'aan gabaa addunyaatti dhiyaatu ulaa Hormuuzii fi Galaana Diimaa irratti imala geejjibaa danqeera. Waliigalteen Makkaatti taasifame Teheraan irraa deebii gaarii hin taane argateera. Miseensi paarlaamaa buleessi tokko Saawud Arabiyaa hin gargaaru jedhan. Warri Saawudii akkuma waggootaaf Ameerikaa irraa deeggarsa argachuun nageenya hin finneef waliigalteen waraqaa irraa Turkiyyee fi Paakistaan waliin taasisan nageenya akka hin finneef baruu qabu jechuun miseensi komishinii nageenya biyyaalessaa Iraan Ibraahim Rezaay X gubbaatti barreessaniiru. Waliigalteen kun akka wal deeggaran ibsus qaamni tokkoon dirqama qabu irratti waan himuu hin qabu. Qondaalli Turkiyyee Reuters dubbisee waliigalteen kun guutuutti dhimma waraanaati jedhan. Paakistaan, Saawud Arabiyaa fi Turkiyyeen tokkoon isaanii cimina qaban walitti fidu, tokkoon isaanii immoo waliigaltee kanarraa waan biraa barbaadu. Waliigalteen kun Saawud Arabiyaa kan waraanaa USA fi Iraaniin nageenyi ishee rakkoo seenee nageenya ishee cimsaaf. Baatii adoolessaa keessa hidhattoonni Huutii Yaman keessaa Saawud Arabiyaa irratti ogguraa geejjiba galaanarraa labsuu isaanii beeksiseera. Garichi mormii kana irratti taasifamu kamiifuu deebii akka kennu dhaadateera. Buufata xiyyaaraa Saawudii, buufataalee boba'aa fi dooniiwwan ishee boba'aa Galaana Diimaa gubbaa imalan irratti qiyyaafate. Haleellaa Israa'el Qaataaritti qondaala olaanaa Hamaas irratti qiyyaafachuun kana dura raawwattes ni yaadatu warri Saawudii. Taateewwan akkanaa biyyoonni ittisa isaanii akka cimsan dammaqseera. Paakistaaniifis waliigalteen kun bu'aa qaba. Caamsaa bara 2025 muddamni Hindii waliin qabdu dho'ee ifatti walitti bu'anii turan. Waraanni guutuu hambifamus deeggarsa dinagdee cimaa Saawud Arabiyaa fi ga'umsaa fi indaastirii Turkiyyee qabaachuun faayidaa isaaniif qaba. Waliigalteen kun yeroo Paakistaan dippiloomaasii idil addunyaa irratti qoodii ishee cimaa jirutti mudate. Paakistaan USA fi Iraan akka mari'ataniif waliigaltee dhukaasa dhaabuu irratti akka walta'an biyya simattee haala mijeessaa turtedha. Kunis naannichatti fudhatama qabdu kan cimsudha. Waliigalteen kun ittuu ni cimsa. Turkiyyeef immoo faayidaan isaa kan biraadha. Waliigalteen kun indaastirii waraanaa biyyattiif akka gumaatu himu Instituutii Royal United Service irraa Burkuu Ozlik. Kunis waliin oomishuu teknooloojii irratti waliin dalaguu fi akkasumas gurgurtaa jiran. Waliigalteen kun ifa fakkaatus qoodii biyyi kun qabdu walxaxaa ta'uu mala jechuun kan gabaasee BBCdha. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp lammummaa Ameerikaatti dhalachuun argamu hambisuu ajaja
mallatteessan. Manni murtii olaanaa USA yaalii Doonaald Tiraamp lammummaa Ameerikaa achitti dhalachuun argamu hambisuuf yaada dhiyeessan kufaa taasisus Tiraamp kamisaa gayya 2026 ajaja pirezidaantummaa mallatteessaniiru. Dhimma sana ilaalchisee Tiraamp kaleessa ajaja pirezidaantummaa 2 mallatteessanii jiru. Ajajawwan Tiraamp mallatteessan keessaa inni dura namoonni lammummaa Ameerikaa hin qabne ijoollee isaanii lammummaa akka argatan adeemsa taasisu hiikaa isaa akka bal'atu gochuudha. Hiikni isaa akka bal'atu gochuudha. Ajajni pirezidaantii Tiraamp mallatteessan inni lammataa immoo dubartoonni ulfaa imala daawwannaaf gara USA deemanii ijoollee isaanii akkaataa itti lammummaa Ameerikaa argatan kan ilaallatudha. Akka ajaja Tiraamp mallatteessan sanaatti godaantonni karaa seera qabeessa hin taaneen Ameerikaa seenanii achitti ijoollee godhatan ijoollee isaanii lammummaa akka hin arganne kan taasisudha. Seerri Ameerikaa namni tokko achitti dhalachuunsaa lammummaa akka argatu taasisu erga hojiirra oolee waggaa 150 ta'us Tiraamp garuu kana jijjiiruuf sochiirra jiru. Tiraamp namoonni biyya biraa ta'an gaarummaa Ameerikaatti dhimma ba'uun yaalii lammummaa Ameerikaa argachuuf godhan dhabamsiisuuf bulchiinsi keenya hojjetaa jira jedhan.